Rabbii jii du'aayii godhi bakka jirturraa. Yaa Rabbii tokkicha juwaadee naa fayyisii jii. Kophaa tokko dhaabbadhu furmaata ta'e sitti dhalu. Gurbaa kana gara rabbii gara jetti haa deebi naa deebi jee. Lakki naa deebisu miti. Rabbii kee kadhadhu naa deebisi jii. Rabbii haa fayyisuu jii. Rabbi haa fayyisu jee kadhu. Obboleeyyan kiyya isinillee bakka jirtan isin guutuun keessan du'aayii naa godhaa. Juwaadeen akka nurraa fayyutti arra naa fi abdii Warri Abdii fi Kimee Juwaadee miitanii sijinaan toltan jettanilleen isinumaa beeka wallaahi mana hidhaatiin toltan jettanillee ammoo Juwaadeen akkaataa fuula kaameeraa tettette as baasu sodaadhee Abdi mataa isaatii sodaatee kan amma akkanatti as taa'ee hunaanii hutuu jiru kun lubbuu bakkaan dhabee qoonqoo nyaanne takkaa. Rakkoo ajaa'ibaatu buqqa'ee sababa kanaan mudateeti innis kan bifa laafaa ta'een innummaa kun gartee as baatanii gartee dura ayyaana duratti yoo gartee kan abbaa kutaa ta'e jechuudha wallaahi bani aadam irraa ijaa waan ta'e rakkannee turuufis bakka isuma kana jechuudha rakkannee rakkoon isaatiin nu rakkise. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni keenya jirra jirtanii maaliif akkana dhabamtanii jechuun keessan hin oolamne ni beektanii. Nutis haaluma jireenyaatii fi akkaataa keessa jirru sanumaatu nu dhabamsiise. Akkaataadhaanii fi niin tahaa jee abdi waan nan dalage yoon si hime ni ajaa'ibda. Waan adda ni beeka beekaati. Waan adda dalagtinaa taati hogguu haa dalagdu akkanatti niin dalagee jetteetis abbaa fedhatti nama kanaan amanaa jettee namatti waa himuun hin qabne hin godhe. Abdi bara amantii miti. Foosii nu wajji jiraa jeetiin waan kana dalage malee waan biraatiin hin dalagne. Kimiyaan Juwaadee ni ajjeefte, ni nyaatte jechuun mala. Ati habar haa jedhanii nama nyaannaa wanni kama nyaatanii waan ta'e. Ati immoo Abdi lubbuu rabbii baasaa nuti lubbuu namaa baasuuf miti furmaateen deebisaa naa kanii takkaa bilbilaan na qunnamii takkaa viidiyoo naa muri jette yaa furmaatee dhiifama natti hin aarinii. Maaliifin dhiifama kana gaafadhe? Akkaan ani Juwaadeen ni taa'ee dheeyne ittillee hin yaadiniitu Juwaadee irra dhufe. Juwaadeen irra dhufe. Duba maati akka jawaadeen akka inni miidhamee jechuudhaa fi furmaateen maati ani gaafa taate. Maaliif gaafadhe Juwaadeen irra haalaa namaa keessa hin jiru haalaan Juwaadeen haalaadha. Arra wanni ol baasee na dubbisiise akkaan itti ol ba'uudha beetiin ati mataa keetii Juwaadeen nutti wayitee mustashaa keessa lubbuun si guraaramu jirti. Amma fuula kaameeraa dura dhufnaan maaliif dhugaa himuu didda abdi? Ani lubbuun si na guraaramtee jirti. Furmaatee osoo ta'e ibte isii ban nama ibidda diimaa kan gartee Furmaatee waan takka nu gootu. Lubbuu rabbiin baasu lubbuu namaa baafnee rabbiin nu dhiisa. Nu dhiisu abdi mootummaa nu dhiiftu. Juwaadeen furmaatee yoo dhugaa feete Juwaadee ani ajjeesuu fi mitinaa fi abdi Juwaadeen dhukkubsannaan fuunee mustashaa geessine. Sababaa irratti mustashaa geessinetti foosiin akkuma ati quba qabdu sanitti waan na hojii jiruuf naa fi abdi hojii jira. Fuunee yaamne waa alaanaa fi diyyeen yeroo san abdi mashquula bakka biraatti kotee abdumaan naa ergee dura balaa foosiisanii. Akkasi fidee doktora keessa kaayyatee doktora keessaan Juwaadeen ilmee hin taane itti kannee Juwaadeen haala addaa keessan harkaa jira furmaata yoo dhugaa fedhe akkaan itti ol ba'ee viidiyoo sii maruun sodaadhe dhugaa fedhe hordoftoonni fi daawwattoonni kiyyan Juwaadee ajjeesuu fi miti qoqqooflaati nama miitii warri jettanillee wallaahi wabillaa Juwaadee ajjeesuu hin fadhuwan yoo dhugaa feetan. Bara Ati akka mataa keetiin lubbuu Juwaadee baasuu hin feetaa? Duuti bara du'aa galii duuti du'aa olii bari akkana godhuudha. Silaa duutee fedhata isa darbine gartee isa awwaalle qaatuu silaa bari yaadamee fi gartee silaa hordoftoota wanni yaadatu hundinuu isa kan sabarte hubadhu. Garuu nuti wani kana goonee beektaa jireenya keenya kana gartee haala mijeessuudha boosaa tolfannee shaakillee jechuudha toora dhiirummaa keenya asirratti isin garsiifnee jechuudha. Asirratti haala keenya bakka lubbuun namaa dhaabbattee jirtutti amma mustashaa keessa taa'ee silaa bakka manni dachii dura kana jalaa iyyuu ni gartanii bakki nuti jirtu mustashaa keessa tanyee viidiyoo tana maru jirra. Mana hakimaa keessa. Foosiin Juwaadee akka malee godicha inni godhe sanirraa arra sababaa foosii Juwaadeen akkaataa inni keessa jiruu fi kana hin beeknu. Inni nyaata keessa Kaameeraa nuti obboon nuti abdi tokkoffaan kana. Mee wal si gaafate? Abdi kun xiyyeessinaa dhuftee jirti dhugaa fedhe mootummaa hidhaa kana dachii jalaa taa'uu hin danda'u ta'uu gumaa ilmoo Juwaadee irraa bakka seerdabeetiin taa'u jira. Ta'a faallaa keessaniis achi qoqqoodha gubute sitti hammilata. Boos haa dura isii. Tamam. Guyyaa foosii nama dawaa sitti dhufana ati kamis fidee isitti kan hojjete. Foosii dawaa ati dawaa fidi je dawaa ittiin kan inni eeggadhee hogguu dawaa san fide dawaan tun tan Juwaadee hin bayyanachiifneesi waan takkaas hin goonu. Lakkaa inni fide summiitti kan ta Juwaadee harakaa tan goonee Juwaadee rakkanama jiru. Yaa furmaatee wallaahi Juwaadee ajjeesuu fi miti ani. Ilaa guyyaa hangaan viidiyoo hin marin kana guutuu ani Juwaadeedhaan hin mustashaarra deemu jirraa naa fi abdi. Akkaataa viidiyoo itti maruus dhabee. Akkaataan itti ol ba'us dhabe. Kunoo deebisaan xiyyatan ati deebisaan haa godhe jennaan ati dhukkubsattee dhabamtee mi anjuwaadee dhukkubsachiisu jira nuti mustashfaa raayyaanii. Fuudhee mana maraataa wanta geessisan asii fayyaa qaba jedhanii ilmee jiran asii akkana jedhanii bikka mustashfaa hin geessin hin qabne jechuudha. Harmaanii jechuun rakkoon gartee nuti asitti barbaadnee gartee isinii irratti viidiyoo maruu dhabnee sababa kanatti kunoo akkanatti sababa rafeessa irraa jechuudha. Jawaabin dhaabbatee garuu dubbiidhaas akkamitti lolootaa uumataa gartee haasawa akka xiyyaansaatis uummanni bikka dubbatan hin qabdu jechuudha. Sababni nuti gadi turre sababa kanaa fi asirratti gartee nuti suuranii dhabamne kanaa jechuudha asirratti isinii ibsuu danda'a. Waan kana taatuuf obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoo isin guutuun keessan bakka jirtanirraa ani shirriira, Abdiis shirriira, Foosiilleen shirriira tokkoffaa kan nama nyaatu isaa akkuma keessa isaa gurraachaa sanitti cilee nama nyaatu foosii cilee daaraa uffate tokkoffaan isaa kan asii as Juwaadee akka inni dhukkubsatu harka godhee achi garagaleetiin ilmaan Juwaadee bira taa'ee achi hirkisee qabu. Rabbii jaatii du'aa naa godhaa akkaanii fi Juwaadeen fayyu. Juwaadee fayyullee akkaan gadhiisuuf du'aa naa godhaa isiniin jechuutti hin jiru. Akkan harka du'uu hin fedhu. Abdiin feeta? Hin feetu. Lubbuu namaa baasuu. Lubbuu namaa baasuu lubbuu biqiituu hin baafnu. Furmaate Rabbii jii du'aa godhi bakka jirturraa. Yaa Rabbii tokkicha Juwaadee naa fayyisii jii. Qofa tokko dhaabbadhu furmaate keessatti dhalu. Gurbaa kana irratti garee jirti haadee haadee dhaqee haadee ibsu miti. Rabbii kee kadhadhu naa deebisuu. Rabbii haa fayyisuu. Rabbii haa fayyisuu kadhadhu. Obboleeyyan isinillee bakka jirtan isin guutuun keessatti du'aa naa godhaa. Juwaadeen akka nurraa fayyutti arra naa fi Abdii warri Abdii fi himee Juwaadee miitanii sijinaan toltan jettanillee isinumaa beeka wallaahi mana hidhaatiin toltan jettanillee ammoo Juwaadeen akkaataa fuula kaameeraa tettette as baasu sodaadhee Abdi mataa isaatii sodaatee kan amma akkanatti as taa'ee hunaanii utuu jiru kun lubbuu bakkaan dhabee qoonqoo nyaanne takka. Rakkoo ajaa'ibaatu buqqa'ee sababa kanaan muddateeti innis kan bifa laafaa ta'een innummaa kun gartee as baatanii gartee dura waan duratti yoo gartee kan abbaa kutaa ta'e jechuudha wallaahi bani aadam irraa ijaa waan ta'e rakkannee jiruutis bakka isu kana jechuudha rakkannee rakkoon isaatiin nu rakkise saba isaatiin rakkannee. Maali tokkoffaan ani maali tokkoffaan kan na sodaachisee Abdi ajjeesuudhaaf miti. Dhukkubsate haala dhukkubsachiisaa qoonqoo akka waantuma ofirratti alba'u sana agartanii jirtan. Albaatuma san keessa albaatii shororkaa sanirraa haqqi saalaan eegalee Juwaadee obboleeyyan kiyya. Haqqi saalaan eegalee tochi booda yaa'aa jala kute. Yaa'aa jala kunnaan fideeti bishaan obaase nama garaa yaasu bishaan hin obaasanii bishaan irraa dhiise odoo siin jiru. Bishaan qabbanaa'aa isaatu obaase. Bishaan obaase na jedha. Obaase. Bishaan obaase na jedha. Arra Juwaadee yoodhaanii fi kakotu taate yoo Juwaadeen saala kanaan hin duutu du'ichaan hin beeku kan duuni. Maaliif? Maaliif kan duuni? Bineensi sin ajjeettu laaffifteeti lakkoofsa namaa keessaa baaftee lachisi gooti. Ammoo namicha cilee daaraa uffatte san anaatu isa beeka. Waan inni isarra dalagu jiraadhu foosii. Maali karaa tokkottis bar bakka itti tasna jee dalagaa isaa dalagu jira achi. Juwaadees miidheetu inni hadafni isaa furmaatee argachuudha. Wanummaan deemuu san inni. Qorichummaan inni gartee itti qabinee achitti deebi'ee mana qoricha gartee jawaatee laattisu godhee inni immoo takkaraaf lamaaf. Inni foosii rakkinni isaa Juwaadeen ajjeefnee nuti. Ogguu Juwaadeen maqaa inni du'e maqaa Abdiitiif maqaa Dunyaati. Inni isa cindaaratti ba'ee Juwaad furmaatee fuudha. Furmaatee fuudha. Inni haalli isaa isin Juwaadeen waan xalabaattan guutuu isiniif hin godhaa furmaateen akkana heerumtu. Bara mudurumaan naan jedhu ati dubara jirtu beektaa maal jedhe osuma teenyaa osoo jiruuti jedhe aboo jaartii gartee masiraka furmaatee kana jedhe seera rabbii namaa kana jedhe warra meeqaatu jedhe ma jaartuma gartee furmaatee rabbii namaa kana jedhe jaartuu fi tumaa jiran aan jeeqatu beekamu. Akka jedhe akka jedhe akka jedhe. Edaa gubbaa kuni awwee biraa meeqaa. Furmaatee jechuun goota keenya jedhe ol bahee goota namaati jedhe furmaateen ta'a akkasii tana silaa dhibbi takka nu dhalattee jedhe akkasitti immoo Kimi akka jechuu kanarra hin aarin naan jedhe hin aarin jenne namni jaalata nama biratti gootuma. Gootuma godha. Isini beektanii jaalataafi. Namni jaalata nama biratti duutuun feetee nama biratti leenca. Badda hawaasuma keessa wantummaan gartee deemuu kun nu mul'achaa jirti godhu. Amma dhaabbatte sababni mucaa kanatti summii hallee isii jeeseeti isa isitti jeeseeti akka gartee inni kun nu gudu nuti gartee kunneen bira isitti gartee booda gartee inni. Ani kan inni fi Juwaadee furmaateen fi foosiin akka wal fuudhan barnaa fi inni awwala itti wal ta'icha Abdii waliin dhufneen irraa ni yaadatta foosii isinii gargaara irratti nu dhufe. Akkasii furmaata keenya ani Juwaadee ajjeesuuf illee hin deemu. Furmaata maraatu nu fayyaadha waan hin beekne wallahi. Obboleettii tiyya du'aa naa godhi bakka jirturraa. Isin hundi keessan atilleen ilmoo intala Oromootirraa ilma Oromoo guutuun keessan akka jirtanitti Juwaadeen fiddi jira. Amma Juwaadeen siifiin dhiyeessa. Si dhiyeessatiin Juwaadeen fuula isaa illee si garsiisa. Ammoo fuula Juwaadeedha akkanatti sirraa cufu baas. Akkana cufeeti Juwaadee fuula isaa irraa qaama isaa ni agarta. Ammoo Juwaadee fuulli isaa hin banamu. Tana beeki. Mee wanti isin jiran turmaa hanqamte kan biroo ijaarsa si haa ijaarsa gartee gurbaa kan raawwu kan gammachiisu. Ilmaan illee irraa qabu si fe'u. Isii sana maalirra dhukkubsatte beekta dhukkubsii dhukkubeeti ol bu'uurattee jechuu kaameeraa achi kana jechuun dhagee. Wallee dawwatti kan eessanii. Dawwatti kan itti Juwaadee wayii irraanfachiiftu. Bari gaazexaa barbaadu jirani beekta akka jee. Beekti maaliifin waan san siifillee himini dawaa furmaatee haala Juwaa dawaa meeqaan tan dalagu jirtan dawaa biraatuyi akka Juwaadeen furmaatee irraanfatu Juwaadeen furmaateen Juwaadee irraanfatu kamin naa godhuu dadhabdanii jiraniyaa. Guyyaa tokko maal naan jee beektaa? Ani kun bakka akkuma akkanatti tajaajiluu jaartii hirribaa siin dhabee naan jee gurbaan kun. Hirribaa hin dhabe dawaa hirribaa wayii beektaa naan jee beekaa jee. Daa'imni kun wanta garaa bareede namarratti bobbootii mana gubbatti. Inni hadatti isaa furmaatee akka if wallaaltee jijjiiramtee yaani Juwaadees wallaaltee ijoollees wallaaltu. An ijoollee akka wallaaltu hin fadhamaa miti. Bareedanis jechuun isiin tun ilmoo tana bakka itti hidhattee hin beektu beektaa. Jawaadee kanaaf biroo hangam takka isitti asiin rakkataa jirti. Moo isiin maal godhu? Kanaan na dhibemma ol baatee har'a viidiyoo furmaatee ati marte saniitu onnee na godhee viidiyoo na marsisiise dhugaa ni feeta. Akkaan torboo dhabeen akka mataa kiyyaatti Juwaadee akka nama nyaatee Juwaadee dhabamsiiseetitti dhabame. Dila kana guutuu qarshii kiyya guutuun itti feeta adda adda isin haa fixuu ni dandeenya haadhinni. Wallahi itti rakkanne namichi gogaa illee hin fayyu. Hin fayyu. Abdi asiin maal inni dhuge sana asiin asii eegatiin boromee irraa yaa'u jira abdii dhugaa feete. Numa nyaata. Asiin akka beekuun dhugu jiru. Bikkisanii yaa. Bikkisanii yaa. Abdi rakka wal taasa. Ruwaa muraati miti. Bikkisanii yaasaa. Abdi rakka wal taasa wallaahi billaahi. Ni beektaa mi? Laala asiin Juwaadee dhugu. Ijji tana keessa hancufaa lilliqifaa. Akkuma awwaanisaa waan beektan awwaanisa. Awwaanisa waan kana quba qabu jelma baasaa godhu. Akkasuma godhu. Edaa shurbaa tokko kan qabaraa fiddee shurbaa suphee foon cicciraa qaba foon keessaa qaba shurbaa sanii fadha dhugaa feete bakka dalagaa jedhu. Maaltu kana irraa biyya godhatu? Shurbaa sana liqimsa shurbaa sana liqimsa aannan cufaa liqimsu jira isaan dhugee anaa dhugee addumaa hin beeknu. Awwaara kumaa nuuf sakkabalee si hawa. Yaa abdi dhugaa feetan asiira sanii fi asiira Juwaafaa qaqqaalii kan Juwaadetti haa lubbuun deebitu jee Juwaadee takkaan bu'aan inni kun kasaaraa guddoo irra fide akkama gurmee sana. Dalagaa asiira sanii fi fin barbaadu jira. Asiiraan ani bitatin dukkaana irra deemtee asiira qaalii bittaa abdi ati illee barkalaa. Haa nyaatee bara duraa bifa baasu gartee maqaa kanaan zulmii jedhu kun akka nama godhaa jee maaliifi? Abdi bara bifa gartee. Saniitummaa akkasitti bifatti deebisee fanamaa buuf godhe malee Juwaadee silaa fi coraan sa'a adda ta'e kan nama irraa dhume akka ta'e agartee. Aboo kasaaraa addaa kan galchee madaraa wala. Kasaaraa addaa kan galchee madaraa. Saduu asiira xinaannaa keessaa dhugu jira inni kuma tolqoo malee tagadduu tagara qote ana isaa dhuga malee jettee yaaddu. Aboo dhugumaan ta'u wallaahi. Wallaahi abdi mataarraa dhuguuf jira asiira san Juwaadeen dhugicha dhugurraa hundirraan gadiin baaka biraa yoon dhabe kartoon asiiraa haatitti fidde san. Wallee bara iji cufatee akka bara dhugaa silaa bara wanni gabbatanii silaa baatiin dha jiru kanaan inni musee batti guuraa jira. Qaatoo uffata silaa bara borjee baatanii cufanii. Bismillah jenne.